Baankiin daldalaa Itoophiyaa hojjettoota distriiktii Boolee waggaa 15 fi 25 hojjetan tibbana warqii badhaaseera. Hojjettoota baankicha keessa waggaa 15 fi 25 hojjetan yeroo ammaa distriiktii Boolee hojjetaa jiran 30 akkaataa bara turtii isaaniitiin warqii giraama 6 fi giraama 10 badhaaseera. Baankicha bakka bu'uun kan badhaasan gorsaan addaa pirezidaantii Baankii Daldalaa Itoophiyaa obbo Kidaanee Mangashaa saganticha irratti waan jedhan, dhamaatii bu'aa ba'ii hedduu keessa baatanii badhaasa galataa kana geessanii baga gammaddanii jedhaniiruuni. Badhaasa kana ga'uu fi bu'aa ba'ii hedduutu jira. Aarsaa hedduu kaffaltanii badhaasa kana akka geessan waanan hubadhuufi badhaafamuu keessanitti baay'een gammada. Badhaafamtoonnis miira kana qabu. Amman hubadhutti dhaabbanni akka Baankii Daldala Itoophiyaa hojjetaasaaf bara hojii isaanii lakkaa'ee warqii badhaasu jira jedhee yaadu. Hojjetaa sadarkaa kana hin geenye guyyaa kana akka hawwu kan taasisu aadaan kun itti fufuu qaba. Anaaf badhaasni kun bakka guddaa qaba. Hojjetaa baankii kanaa ta'uu kootti guddaan gammada. Ittan boonas bara hojii koo darban keessatti baankiin koo uummataa fi biyyattiif gama hundaan gumaacha inni godhe nan beeka. Gumaacha kana keessaa ga'ee qabaachuu kootti baay'een gammada. Beekamtii naa kennee na badhaasu isaattis gammadeera. Saganticha irratti argamuun ergaa kan dabarsan pirezidaantii waldaa hojjettootaa Baankii Daldalaa Itoophiyaa obbo Anteenee Girmaanis gama isaaniitiin kan rakkoo naamusaan guyyaa har'aa ga'uu dadhabanii baankichaan ala waan jiraniif bara badhaasa galataa Baankii Daldalaa Itoophiyaa waggoota 15 fi 25 ga'uun amanamummaa fi naamusa guddaan kan dhufu waan ta'eef hojjettoota haaraa qacaraman naamusa hojii baankii fi jaalala baankii hirkoo biyyaa ta'e kanaaf qabdan muuxannoo isaanii akka qoodan gaafataniiru. Ani kanan imaanaa isiniin jedhu waggaa 15-25 darbee naamusaa fi dhamaatiin kan dhufe waan ta'eef hojjettoota isin jala jiranii fi muuxannoo keessa darbitan qoodanii fi baankii keenya caalmaatti baankii bu'aa qabeessummaa adda duree ta'e ni taasifna jedhee yaada. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa durii kaasee hojjettoota waggaa 15 fi 25 baankicha keessa hojjetan waggaa waggaan karaa distiriiktota isaanii warqii ni badhaasa.